yaa Oromooti. Ka'uu qabdan. Dirqama socho'uu qabdan. Rabbiillee socho'aa tattaafadhaa. Tattaaffii keessan keessa gartee riskii isinii kaa yookiin ammoo barakaa isinii kaa. Sirni kun eegasanii hin taane eegisin ajjeesaa jiraati kaa. Falmadhaa ofirraa buqqaasaa. Isinii galami. Soo ciisanii du'urra falmatanii akka dhiira du'uu qabdan. Asuma keenya ollaa biyya keenya ilaalame. Hawaasa keenya jechuudha. Daabboon tokko shilingiitti dabaleef akka dhiiratti falmatanii wareegamanii mootummaa girgireessanii mootummaa muddamee akka gadi ba'ee paarlama irratti labsii hatattamaa labsee waan duraan uummata irratti taaksii yookiin ammoo gatii jechuu kiyya gatii dabale san hatattamaan akka haqu taasise jechuudha. Uummanni kun mirga isaati akka falmatu beeka. Uummata mirga ofiitiif akka itti falmatu beeku jechuudha. Uummata mirga ofii daangaa mootummaa yoo itti darbe daangaa na dabarte jedhee wareegama kaffalee ofirraa dhaabsisu jechuudha. Isin duuba uummanni Oromoo, uummanni Itoophiyaa kuni mootummaan gaafa isin ajjeesee harreetti isin fa'ee isin naannessu magaalaa keessa ni ustan. Taaksii yookaan gibiraaf jedhee gaafa isin gaafatee isin irraa dhabee isin ajjeesu ni callistan. Mataa isin irraa muree mukatti suuqee gaafa naannessu ni callistan. Olomaa'ota maallaqa masjidaa nuu kenni jedhanii ustaaza yookiin ammoo imaama masjidaa maallaqa masjidaa kenni jedhanii gaafa inni kennuu didu gaafa ajjeesanii reeffa isaa torbaan tokko guutuu akkan owwaalle godhanii reeffa san shamsan ni callistan. Sheekotiin manzaraatis akkuma kaabutaan olomaa'onni keenyas faarsitee bultoota ta'an qabeenyatti kennan konkolaataa kennaniif maanoo tuksiisan liqaan bilchiginnaa irra jira. Sabaaf dubbachuu hin danda'an. Rakkoo sabaa dubbachuu hin danda'an. Olomaa'ota gaafa mootummaan ajjeesu sagalee ta'uuf hin danda'an. Irraa dubbachuu hin danda'an. Dhiirotiyyaa uummanni Itoophiyaatiif uummanni Oromoo kuni uummata akkam rabbii uume, uummata mirga ofii akka itti falmatu hin beekne, uummata akka lammii lammaffaa biyya keessa jiraatu, biyya abbaa isaa keessatti jiraatu keessatti akka lammii lammaffaatti of laalu, hawaasa mirga isaatiif falmatee cichee wareegama kaffalee bilisummaa isaa hin goonfanne maal dhiirotiyyaa maal wanni akkana. Biyyoota addunyaa irraa barachuu qabdan. Gaafa taaksiin isinii ol ka'u, gaafa gibirii isinii ol ka'u falmachuu danda'u. Gaafa ajjeechan badii takkaan maletti yakki hidhamuun biyyarraa ari'amuun sirna isin bulchuun isin irratti raawwatamu gabbaatanii falmachuu danda'u qabdan. Gabbaatanii falmachuu danda'u qabdan. Nuti sagalee isinii taana. Aktiivistoonni Oromoo sagalee isinii taana. Isin jiraachuudhaaf kan falmachuu qabu lafarratti isin uummata Oromootii jechuudha. Uummata Oromooti isin jechuudha. Namuu roolii isaa taphachuu danda'u. Silaanuma duutaa ciistee maaliif duutaa falmattee akka dhiira duusii wayya obboleessa. Siramtoo kana ba'a. Soo rakkoon Oromoo tuni yoo dubbatan waggaa torbaan kana bilisiginnaan waan uummata Oromoo godhaa ture waan nuti lakkoofneef hin dhuumti. Uummanni Oromoo kun hedduu waa dagata. Uummanni Oromoo short memory qaba dhugaa rabbi waa daganna. Bilisiginnaani ajandaa uumtee umrii dheereffattee jiraachuu barbaaddi. Ajandaan isiin uumtu ammoo ajandaa suukanneessaa, ajandaa akka malee nama
girgireessu jechuudha. Ajandaa badaa fakkeenyaa fi faannoo dheengaddaa isaanummaan hidhachiisanii nama jiraa qottoodhaan harkarraa mursiisan gochaa shuukanneessan gaafa dalagan ajandaa uumanii miira namaa kakaasuudha. Gaafa Arsii keessatti nama 8 ajjeesanii harreetti fa'anii reeffa isaanii magaalaa keessa naannessan ajandaa ittiin uumuudhaaf ilma namaa yakka shuukanneessaa irratti dalaganii reeffa isaaniillee harreetti fa'anii naannessan jechuudha. Kana jechuun uummata miira keessa galchanii ajandaa ittiin uummachuu barbaadan. Amantiif amantii walitti buusuudhaaf uummata keenya amantaa kiristaanaa qaban rashananii uummata Oromoo uummata amantaa musliimaa qabutu rashane jechuudhaan ajandaa uumuudhaaf san dalagan. Isinii galaan. Nama 18 Arsii keessatti osoon ajjeesin dura owwaalcha keessan qotadhaa jedhanii erga isaan qotatanii booda rashananii bakka takkatti owwaalan. Yaa Oromootii kana hundaa bilisiginnaan yeroo ajandaa uumtu ajandaa shuukanneessaa qaama namaa suukanneessu waan ilmi namaa namarratti hojjechuu hin malle dalaganii ajandaa uummachuu barbaadan jechuudha. Duuba nuti Oromoon osoo jirruu duune malee yakkoota hagana ga'u mootummaan kun irratti hojjete ajandaa uumuudhaaf umrii dheereffachuudhaaf yakkoota gurguddaa hagana ga'u sirni bilisiginnaa uummata Oromoo irratti hojjete Oromoon kaatee finciltee yoo qabsoo isaa tokkummaadhaan kan geggeessine murna kana ofirraa geggeessuudhaaf kan geggeessine kan goone ta'e hedduu ulfaataa jechuudha. Isaan ajandaa uumanii ajandaa isinii tarreessi ajandaa nama suukanneessu nama akka malee addunyaa irratti waan takkaan taamin yeroo uummata Oromoo irratti dalagan ajandaa uumuudhaaf jechuudha. Yakkoota hamaamaa hojjetanii ajandaa uumuudhaaf faannoo ofii ijaaranii yakka gurguddaa uummata Oromoo irratti dalaganii maqaa faannootiin uummata Oromoo kakaasanii sabaa fi sablammoota walitti buusuudha kaayoon isaanii. Isinii galaan. Maqaa waraana bilisummaa Oromootiin shanee uumanii shanee ofii isaaniitiin hidhachiisan mindeessan. Uumanii uummata Oromoo saamsisanii uummata Oromoo yakkoota suukanneessaa irratti dalaganii waraana bilisummaa Oromoo maqaa balleessuu uummanni Oromoo akka waraana bilisummaa Oromoo maqaa balleessuuf hojjetanii ajandaa uuman jechuudha. Kana beekuu hin dandeenye. Nuti Oromoon kun nuu galuu hin dandeenye jechuudha. Warri hawaasa maqaa shaneetiin hidhatee mootummaan hidhachiisee uummata keessa gadhiisee saamu ajjeesu yakkoota shuukanneessaa uummata Oromoo irratti hojjetu shanee mootummaan ijaaratee ajandaa ittiin uumuudhaaf uummata keessa bobbaasee jechuudha. Tokkoffaa waraana bilisummaa Oromoo akka uummata biratti jibbamu taasisuu fi kana dalaganii jechuudha. Kana beekuun barbaachisaadha. Kana beeknee tokko taanee uummanni Oromoo mirga isaatiif falmatuu qofa rakkoo amma keessa seene kana jalaa ba'uudhaaf tokkummaa qofa kan nu barbaachisu jechuudha. Tokkummaa qofa jechuudha. Isinii galaan. Thank you galatooma. Sheer nu godha waliin nu gahaati. So uummanni Oromoo ajjeechaan bakka hunda seenee jira. Jiruun qaala'umsi jiruu Itoophiyaa hunda wal gahee jira. Uummanni keenya rakkoo hamaaf saaxilamee jira. Ajjeechaa fi maqaa adda addaatti maxxansanii kaan hidhuun kaan ajjeesuun rakkoon hamaan akkuma waliin hordofaa jirru biyya keessa deemaa jira jechuudha. Kana ofirraa kan agartee rakkoo kana jalaa ba'uuf uummanni Oromoo falmachuu qofaatu isa baasaa jechuudha. Nuti sagalee ta'uu godhuu dandeenya jechuudha. Wanti nu godhuu dandeenyu sagalee ta'uu rakkoo uummata Oromoo gadi baanee dubbachuu poosti godhuu
ajandaa fi gaafa isaan waan tokko nu uuman ajandaa san jijjiirree rakkoo ummataatiin bakka buufnee irraa dubbachuu kana kan goonu jechuudha. Kana kan goonu. So kanaafi ummanni keenya falmachuu qaba. Tokkummaatu nu baasa. Kaafaa'oo aabaa'oo. Ati hebeluu osoo hin jedhin sirni kun sirna uummata Oromoo miidhaa jiru waan ta'eef sirna kana ofirraa buqqaasuudhaaf uummanni Oromoo hara galfachuudhaaf hundi keenya tokko taane ilaalcha siyaasaa qabnu achi keenya tokkummaa keenyan qabsoofne sirna kana ofirraa kaasuu qofa falli jiru jechuudha. Ofirraa kaasuu qofa jechuudha. Kanaaf amma ka Booranaatii fi waa'ee kaadiree faarsitee bultoota Booranaatii fi faarsitee bultoota Baalee xiqqoorraa dubbadhaa. Waan deemaa jiru argaa jirra. Faarsitee bultoonni Booranaa rakkoo dheengadda lola Somaaleen humna hidhateen, humna meeshaalee gurguddaa hidhateen uummata keenya miskiina Booranaa irratti daangaa irratti lola banee uummata miidhee kaan ajjeesee kaan buqqaasee uummata miskiina hidhannoo takka hin qabne mootummaan Somaalee lolatti bane irraa kan ka'e Boorana Bahaa kan jedhanii isaan Boorana Bahaa godina namtolchee kan Boorana Bahaa jedhanii bilisiginnaa yaamtuun jechuudha. Warri kaadireen faarsitee bultoonni Booranaatiif faarsitee bultoonni Baalee barruulee takka oofaa jiran jechuudha. Argaa jirra. Nuti an akka dhuunfaa kiyyatti waan irraa dubbachuu barbaadu dura dursoo if duuba yoo isin deebise yaa kaadiree Baalee yaa faarsitee bultoota Baalee kan daaspooratii fi kan biyya keessaa yaa faarsitee bultoota Booranaa dhalattoota Booranaa yaa faarsitee bultootaa fi kaadiree Booranaa kan mootummaadhaaf ergamtan. Isin hundinuu beesikilii mootummaadhaaf ergamtan. Uummata keenya bakka buutan, uummanni Oromoo isin hin filanne, bilisiginnaa bakka buutanii muudamtaniiti bilisiginaadhaaf ergamtan jechuudha. Faaktiin jirtu kana jechuudha. Isinii galaame. Wanti nuti isinitti himnu gaafa Boorana Bahaa jedhanii aanaa madda walaabuu guutumaan guututti Boorana jala galchanii nuti waan irraa dubbachaa turreef falmaa turreef lolaa turreef tokko rakkoon har'a bilisiginnaa kaadiree bilisiginnaa jidduutti uumamaa jirtu. Faarsitee bultoota Booranaatiif faarsitee bultoota Baalee jidduutti rakkoon har'a uumamte. Wal arrabsuu, wal diqqeessuu, Oromummaa hanga walirraa mulqan takka geessee jechuudha. Kaadiree lameen jidduutti, kaadiree Booranaatiif Baalee jidduutti jechuudha. Thank you, welcome. Rakkoon tun akka dhuftu waan beeynuu fi irraa dubbachaa turre godinni Booranaa aanan madda walaabuu muramee Boorana jala galuu hin qabu. Jennee falmaa turre nama nu dhaga'uu dhabne malee. Qabeenyi Baalee maan malee. Qabeenyi Baalee seenan Baalee tikfamuudhaaf yaada fi nama baasan isaa. Mee eegaan bilbilinaa please. Waan addarraa dubbachuu jira bilbilinaa mee. Sagaleen dhagamaa mee amma. Qabeenyi Baalee tikfamuudhaaf, seenan Baalee tikfamuudhaaf, itti fufuudhaaf Baalee majalatti mala tola. Qabeenyi kutaa kamuu, godina biraa jalaa fudhatamee godina biraa jala galuu hin qabu. Maaliifi fakkeenyaaf lafti Gujii fudhatamee Booranaa kennamuu hin qabu. Booranaa yaamamuu hin qabu. Because demokiraasiin asirraa eegala jechuudha. Ofiif bulchuu fi waan ifirra abbaa ta'uun asirraa eegala jechuudha. Lafti Gujii Booranaaf kennamuu hin qabu. Lafti Baalee Booranaaf kennamuu hin qabu. Even lafti Booranaa kutaa kamuu jala galuu hin qabu. Maaliif tan Booranaati? Qabeenya Booranaati.
qabeenya Baaleeti, qabeenya Gujiiti.